Attam nagaa jirtu, gootota mul'ataa? Attam nagaa jirtu, jalqaba hayyootaa? Attam nagaa jirtu, gumii artiistotaa? Artiin babal'atee hojiin yaa mul'atu. Dhaloota kalaqaa hayyuun yaa bal'atu. Saba eebbifamoo, attam nagaa jirtu? Saglan boora ifaa gurraacha basaqaa. Mijuu kaawoo keenyaa madda hundee burqaa. Ija loogii hin qabne waaqa gumii kalqaa. Yuuba copha sammuu ifa hiree dooqaa. Dukkana kan ibsu qaqaa hurrii saaqaa. Kan galmaan nu ga'u uumaa keenya waaqaa. Gombisaa kee bantee uumama kee soortaa. Dhukkubsataa yaaltee jaamaa ija bantaa. Laafaa jabeessitee jabaataa laaffistaa. Jilba siif sagadu galma da'oo taataa. Kabajaaf ulfinni siif haa ta'u, gooftaa. Gumiin gochaa gaarii utubaa ga'oomsaa, barreessuuf dubbisutu hubannaa bal'isaa. Laphee waa kalaqutu hurrii sammuu ibsaa. Hiixata lapheerratu hayyoota baay'isaa. Yaada injifataa galaa hidhachiisaa. Aartiin wadaroodhaa dhandhama qajjisaa. Taatee amandhaalaa qoodee hirmaachisaa. Artiin guduunfadhaa ka'umsaaf ga'umsaa. Umbur umbur jechuuni kan darbe dagachuuni qara gumii buusaa, waa dagachuun har'aa gatii nu baasisaa. Hadaraa dhalootaa jabaadhaa dubbisaa. Gungume hegeree dhalootaaf. Gungume qajjisa buufataaf. Gungume gumbii ogeessotaaf. Maafan hin gungumu hirrina qaccee koof? Maafan hin gungumu qaawwa handhura koof? Maafan hin gungumu biqiltuu duudhaa koof? Kan qabu maallaqaan utubee deeggaree kaa'u duudhaa artii jabeessuun gargaare. Guchii gamoo gamaa darbii yoo ijaarre, sammuu ilma lamaa dhaloota yoo qarre, hojiin bara darbee dhamaatiin kaleessaa mul'ata hegereef maaliree faayidaansaa? Gumii firii gaarii kan ta'u ija isaa. Kanaaf baaf dhiyaanii yayyabee wal waamee, dhibaayyuu beekumsaa biifee walii himee, kan qabu qabeenyaan kitaaban arjoomee, meetii mataa burqaa seenessuun dabarsaa, dhaloota hegeree biqilchuun qopheessaa, yaada injifataa galaa hidhachiisaa, gumii gochaa gaarii utubaan ga'oomsaa, dhugaa rakkoo furu addunyaaf dhiyeessaa, barreessuuf dubbisutu hubannaa bal'isaa, dhaloota hegereef galaa kan dhaalchisnu yoo kana ta'edha kan boolla hanqisnu. Kaa'oon galma duudhaa hayyootaaf abbootii, burqaa hundee maddaa buufata har'aati, iji biiftuu qaraa utubaa hundeeti, jalqabni abbootii caaccuu kallachaati. Hiika hiikaa awaaji abbaa gammachiisi, madda burqaa hundee gumii onosmoosi. Siinqee Asteer Gannoo Dibaabaa Bakaree, dhuubban seenaa cobsu madda burqaa ture, taliilee kalaqaa dhaloota ijaare, wallaalaan nutti kolfee beekaan beekumsaan nu fure, kan galaanuu kaa'u dilbii diinqa karraa jedheetu weellise Dooktar Alii Birraa. Coba hundee odaa qarsaa waamii lolo, dhaamsa hayyuu yubaa Sheek Bakrii Saaphaloo, immaanaa dhalootaa dhaamsa Taaddee Birruu. Dhaloonni hegeree hundumtuu yaa baru, sammuun dukkanaa'e mul'ata hin qabu, beekumsi rakkinaaf furmaata hin dhabu jedhee dhaamsa kaa'e gootichi Oromoo, kaayyoo isaat oomishee hayyoota beekamoo. Dhaloota dubbisii, dhalootaa dubbisii, kalaquun milkaa'u, barumsaaf of cimsee qorannaaf qophaa'u, biyyaaf fala ta'ee uumaa waliin ga'u, gootota saayinsii sammuu waa kalaqu, falaasafa maddaa laphee keessaa burqu, sammuu waa hubatu beekumsaaf carraaqu, tattaaffii abbootii dukkana kan saaqu. Waa kalaquuf yaaluu dubbisuu gaafata, xiinxalanii qoruun qo'annaaf furmaata, dhaloota akkasiitu addunyaaf mo'ata. Kanaafuu ummataa dhagayi dhalootaa, goota asoosamaa dhangaa godaannisaa, hiixata jalqabaa kan dhaabaa wayyeessaa, qaroomina sammuu afoolaaf mammaaksaa, sooree dhubbaa siinqee ulfa gadaamessaa, har'as danuu qabna hiree xoofoo ibsaa, taliilee kan burqu Oromiyaa keessaa, taliilee kan burqu Oromiyaa keessaa. Nuti seenadha. Giingoon marsaa isaatiin akkuma naanna'u naannuufnee dabarra. Dhaloonni borus hojii keenya seenessu. Isaanis darbanii seenaa ta'u. Walaloo har'a dhageessan kun lubbuu suphee jidduu fuula keessan dura dhaabachaa jirtu kana keessaa lola'ee isin bira ga'ee, galatoomaa.